hatatamatti waan kana bakka tokko irra oolchuu dhaqamna viidiyoo isaa asirratti isin daawwachiisuu deema bareedduu koo bilbila asirratti cufee jira sababbiin isaa viidiyoo isaa uummata daawwachiisuu fi yeroo xumurasii dawwala rakkinan qabu abshire hayyee guys daawwadhaa viidiyoo isaa kana fakkaata viidiyooni kun immoo ka yeroo haala konkolaataan isatti rukuteeti akkuma argitan viidiyoon kana fakkaata ummata akkanatti jira obboleessi keessanii entertainmentii nageenyi kee laggeenii gaarreen kutee bahee bakka jirtan qilleensa keessa naannawee isin bira haa ga'u har'aa nama tuna biratti argamaa bilbilaan jechuudha maal inni maal hajamnee isinitti dhufnee maal akka taane maal akka hajamtu obboleettiin keenya kun afaan ishee irraa dhageessanii nazu bareeddu koo abezara akkami fayyaheeti nagada alhamdulillah rabbil alamin nagarketi jara galata rabbi me maal ta'e obboleessi keenya maaltu isa muudate eessatti dhalate duraan dursa obboleessi keenya kana dhalate jalqabarate ati yaada kan kunarraa fuchuu keetiif guddaan si galateeffadha taarikoo inni kan inni dhalate godina Jimmaa aanaa Limmuu Saqqaati mucaan okay kan inni itti rukutame magaalaa Saudi Arabiyaa Jiddaa keessatti okay maaltu isa rukute makiinaadhaan rukutame haye viidiyoo isaa uummata daawwachiifna asirratti kan biraa immoo akkamitti rukutame maal godhu manaa bahe mucaan kun hojii akkuma hojii dhabe ji'a shaniif mana ture akka carraa ta'ee hojii argatee gara Makkaarraa Jiddaa dhufee hojii galee guyyaa 3 guyyaa 4ffaa irratti bakka hojii sanaa ciree bitachuudhaa gadi ba'ee achuma rukutamee achitti hafee bakka hojiitii cireen ofiidhaadhanii eeganii dadhabanii baamee gaafa barbaadamu namoonni akkas naannoo suuqii baggaalaa irra deemanuu jiru asitti naannoo kanatti Itoophiyaan tokko makiinaadhaan rukuteena poolisoonni fudhanii deemaniiru jedhanii nutti mane achumaan namoonni yeroo sana naannoo sanarra jiraatan namnichi arabaa kan inni bira hojjetullee ba'e hayyee bareeddu koo itti fufi bilbilatu jidduun addanuu kutee jira viidiyoo hayyee achumaan qaba yeroo kompiitara keessa galchanii ilaalan kan rukutame obboleessuma kan keenya kana ergasii isa ganama akka isaa biyya kanaaf sa'a sharaarratti kaasan utuu barbaadan mana yaalaadhuma kan Saudi Arabiyaa Jiddaa kana keessa jiru barbaadanii utuu mana reessaa barbaadanii tallajaa barbaadanu tumarratti mana yaalaa dhuunfaa kan ta'e tokko keessaa seenanii arganii gaafa seenanii argan ijoolleen keenya isuma barii baay'ee tokko akka miidhamee mataa kana kan inni miidhame amma mataa sana keessa bakka lamatuyyuu baqafkamee hodhamee fi bakki tokko immoo lafeen mataa isaa keessaa ba'ee garaa isaa keessa baqafkamee kaa'amee fi kun maaliif gaafa jennee ogeessota fayyaa gaafannu akka lafeen mataa sun garaa keessatti argatuu fi jedhame kana gochuudhaaf namni jarri muruu jedhaman akka afaan biyya arabaa kana keessatti hin beeku akka afaan biyya keenyaatti hin beekani biyya kana keessatti muruu kan jedhamtu jirti gaafa fidamanii laalchifamu itti fufi bilbilli sababa nu jeequuf viidiyoon keenya baay'ee dadhaabbataa ture hayyee itti fufime la'aani kasi gaafa dhulafee mataa isaatiitu cabe jette lafee mataa kana keessa bakka lama hodhaniiru bakka tokko jabsanii ni cabe kun garaa keessatti waa argachuu qaban egaa jarrin beekun ogeessa fayyaa miti jira akka haala jarri nutti manin sitti maa jiraan kanarratti jechuudha hayyee viidiyoo isaa asirratti uummata daawwachiifna viidiyoon
كهوجا ماكينة إسرقوا تسوى هند فيديونا إرجتنا برجرا مكان ساين نبرة جرا يا أرجي جرا مكان ساين جرا عبد الكريم سلطان جدما حالا كنان نما بيتا جري كروكوتاني إدت سبودتا منيا كان فلاني ومنيا لاتيف جتشون أما كان كينيا تفمنيا لا وكيسا أما كان أكتب جري دندانيو أما كان فويالي سجارة ستيجو تامو في مو إسين دندا أجدامي أتوما نغيرو منينو أغرغارو تيو كنا أغلي جل كبرتي كان كروكوتا مكتور بيسدي جرم كروكوتان غتي كان غتي منا يالا إندندا وجنتي كان نوتي وان كان ديما كان أمتا في نفسه أما مودر كمان رتكاء ويا كل شان أنت ذكي ستمو لفين النجاراس كيسا سومبا فمه متأكد بيهود أمو فيك أبا فرطان روحان يعني تواني منا مستشفى منا يالا كان موتما تأتي أما كان يافيسني دونام نتديات أباني جربي ياتيك ماله مجاكنا وانغودانو أما مو جرّيجا فمجاكنا فكبون وركابي كان هيك أما وان جدام كجبدودان كم بافتني وجي في بربادة هم تجرتي إسي كيسي ساكت ترجمته غافة إسي كمبيوتر غافة فهمتو أونلاين أرجم سيف أونلاين أرجم سيف سيف أتشين نما إقامة كبو إقامة كبو كبو جدني فلاني كان جرمنا يا لا توفاجئ سندتشو هذا كان أركنه تيو ومني كينيا إقوى كانوا غرغار برباني نولي بيا كان كيستي كما جاء جبار متي بري بيا سنة ميك سيجافتن بري بيا سنة ميك سيجافتن كم بيا سعود عربية بري ريال بيا سعود عربية ريال كما جاء ميشن كوما جاتا ميشن هاي دعوتو تكينيا كبجمو أبوليتين تينيا كجتوتي فيديو إسا أسرتي سنداوتشيسا يعني فيديو لما سنداوتشيسا قام برا غير ميدياتي لين شرار قد قتاي لايفيها سوان دندنيا في جولين إفتي سيراني سنبيكسفت أبوليسا كينيا كان أكمل ميجور أو هاني شيرها لقي فتني في فيديو سانالي بايري فتي دلتها جمّا إيه سجدتي godina jimma ana limu sakati amma sasuma nergalle balfachu barbadu namonni jidda keessa jiraatanu bakki mucaanetti rukutame chaara 60 nuti manan kan kireeffanne jiraannu qurashii dhanne mo kan rukutame 60 namonni dhufanii haala gaariidhaan dhufanii ilaalanii mana yaala deemanii ilaalanii nu ilaaluu barbaada yoo jiraata asumaan Aman bira dhaqanii isa arguu barbaadanii ijoolleen Saudi Arabiyaa keessa jiranii yaani dhugaanaan yoo fi gurraa irra caalaatti waa ubbata jedhee fayyaada wanta ta'eef. Okay, akka obboleettiin keenya jettutti namni qaamaan isa arguu barbaadan bakka inni jiru bilbila ishee asirra kenna. Eessa jette? Irra deebisii mee dhageessisa. Magaalaa Saudi Arabiyaa Jiddaa. Magaalaa Saudi Arabiyaa Jidda mana yaalaa keessa jira. Lafee sammuu namaa miidhamuu jecha waan guddaadha. Oromoon kutaa 11 keessa jirtan waan Rabbi isin dandeessiseen cinaa dhaabbadhaa obboleessa keessan ka dalagaadhaaf akkuma nama kamiitu dalagachuuf mana bahee dhukkubsatu balaan tasaa isa muudate viidiyoo isaasitti daawwattanii hatattamaan rakkoo keessa akka fudhatten kabajaan isin gaafadha waan biraa maal dhaamta uummataan maal jettaati? Ani ummata Oromootiif kanan dhaamu nuti kan gaafa biyya keenya baanu hundi keenya yoo akkama nama tokkotti dalagannee hojjetannee gara biyya keenyaa deebina jenneerra gaafa gargaarsa kanaarra nama gaafa nus immoo rakkoon Oromootti koo hin jiru jennee miti rakkoon Oromoo yeroo adda arraa kanarratti akka addunyaatti baay'eedha garuu furmaata hin qabnu waan goonu dhabneeti kanaaf nuti wal malee humaa hin qabnu akka mucaa kanaan bira nu dhaabbattanii guyyaa 15 yeroo kennameef mucaa kana guyyaa 15 kana keessatti akka Rabbi jecha akka Oromummaattis nu bira dhaabbattanii mucaa kana lubbuu isaa du'arraa nu baraarsitanu namni sababa ta'a kan nama ajjeesus kan nama fayyisus Rabbi sababa nuuf geessisaa jedheen uummata Oromoo gaafadhaan. Hayye bareeddu daawwattoota keenya kabajamu namni biyyoolleen biyya Saudi Arabiyaa keessa jirtan namni guddaanis ta'ee dargaggoon sabbaan feetanii dhaqxanii ka gaafachuu barbaaddan mucayyoo kanaan isin wal qunnamsiisaa messenjeriin ishee waan bira jiruuf lakkoofsa ishee asirratti isinii maxxansa lakkoofsan irra kaa'u kanaan qaamaan dhaqaa laala obboleessa keessan bira dhaabbadha hatattamatti dukkana kana keessaa fudhadhaanii guyyaa 15 isaa kenname guyyaa kana keessatti wanta dandeessan wanta Rabbi isinii laaffise irraa bira dhaabbadha gara kamiin akkaawuntii baankii isaa Zara Entertainment irratti maxxansee ture irra deddeebinee hanga inni bakka tokko gahutti isin hordofsiisuu danda'a asirraan argattu taa'ee laayivii waraabuu hin dandeenyee fi asirraan dhufe sila viidiyoo kana asirraan waraabu galgala namni tokko fidee akka Zara Entertainment irratti isinii dhiyeessu isinii taasisa hadara obbolummaa bira dhaabbadhaa isiniin jedha dhaamsa xumura daqiiqa muraasa sii kennee jira waan qabdu mee maal jetta wanti xumurarra Tumurra jalqaba
jalqabarratti Zara akka nama tokkotti yaada kan koo narraa fudhattee ergaa kan koo kana uummata biraan naa ga'uu keetiif guddaa galatoomi siin jedha. Waan tokko rakkoon qabu. Asumallee abdii koomeedii galateeffachuun barbaada. Natti mee abdiin koomeediin ganama dawwalee na himaa tureeyyuu ani nuun sababa inni. Asumallee abdii koomeedii namoota baay'eedhaan dubbadheera yeroo gabaabaa keessatti qaamaan illee dhufee si arguu hin danda'e nama yaadaan nu jajjabeessaa turedha. Asiin illee isa galateeffachuun barbaada. Hundumti keessanuyyuu hundumti keessanuu du'aadhaan rabbiin nu kadhadha rabbiin akka lubbusaa duniyaarratti. Ambisuun jedhanii gara gaafadhaa immoo hordoftoota Zara Entertainmentii viidiyoo haala isin daawwattan kana ka'umsaaf gara xumuraa isaallee isin daawwachiisee jira obboleessa keessan kana irra deddeebi'anii ijoolleen kun akka dhibbatan natti himaa turanii anis bira dhaabbadhaa isinis bira dhaabbadhaa hadaraa oromummaa wal gargaaruun dirqama keenya waan ta'eef rakkataa keenya rakkoo keessaa baasuun dirqama oromummaa waan irra ta'eef kan biraa immoo namoonni biyya Saudi Arabiyaa keessa jirtan fuula miidiyaa Zara Entertainment irra jedhu fi YouTube irraallee isinii kaaya qaamaan bira dhaqaa ilaalanii jabeessaa maal tokko isaanii godhamu maal tokko isaan barbaachisu namni bakka jiru sanatti yooma ijaan argee waan furmaata isaa godhuu fi waan isaaf ta'u ijaan keessaniin argitan baay'ee gaariidha. Kanuma ergaa kan isinii dabarsaa waan dhageeffattaniif galatooma bakka jirtanitti rabbi isinaa tiksu nu haa tiksu hunduma keenya Oromoo Oromiyaallee haa bilisoomsuu turtiin keessan wajjin haa ta'u nama kana sanga inni bakka tokko gahutti hordofaan yeroo du'a booda walii boo'irra bakka jiru kana wal gargaaruun nu barbaachisaa waan dhageeffattaniif